بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درس شيخ عبد الله كتاب الأصلية waa'ee murti'ii fi raga'aa laalchisa. Aqdiya jechuun murtii, qadaa'a qaadiin nama waa murteessisan baalanga'aa, qadaa'ni ammoo murtiisan, aqdiya jechuun ammoo isaa hedduu jam'ii isaati. Shahaadaat jechuulleen shaahidi nama ragaa bahe, shahaadaan ragaa bahe masani shahaadaat jechuun isuma hedduu taasisan. Waan baay'ee dubbannee turre, amma bakka wanni dubbatame ka hojjetame kun murtii argatu geenne. Qadaa'ni kun jiruu ilma namatitti hajama murtii, jiruu ilma nama walit gufatuun hin ooltu, waa argamuu hin haftu. Wanni argame kun murtii argatuu nama barbaachisa. Rabbiin guddaan saniif karaa nuu godhe. Maal jedhe? Waan ihkum baynahum bimaa anzala Allah, jidduu isaanii murteessi jedhe waan Rabbiin guddaan buuseen. Seera ifii tumattaniin jidduu keessa murteeffadhaan jenne, Rabbiin ka Rabbiin buuseen jidduu keessa murteeffadhaa jedhe. Ayata biraa keessatti Rabbiin: yaa Daawudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi l-ardi faxkum bayna annaasi bilhaqqi jedhe. Nabi Daawudiin Rabbiin maal jedhe? Bakka bu'aa si goone jedhe lafa keessatti, faxkum murteessi, bayna annaasi jidduu ilma nama, bilhaqqi haqaan jedhe. Namni waa murteessu tokko haqaan murteessuun dirqama. Namni waa murteessu nama waa beeku tahuu, eegasii ammallee nama haqaa tahuu, yoo yeroo murteessu kana ammoo mala dhawate kanattu haqa jedhe waan tokko murteesse, wanni sun dogoggora taatuu sirrii taatuu inni Rabbi biraa ajrima qaba, galata qaba. Rasuula Rabbitti sallallahu alaihi wasallam hadiisa sanan isaa saxiixaa keessatti maal jedhan? إذا حكم الحاكم فاجتهد ثم أصاب فله أجران. Namni waa murteessu tokko yoo ijtihaada godhe, ijtihaada jechuun yaalii godhu, mala dha'u, daliila shar'ii laale, waan itti fidan sana laalee wal bira qabee murteessu. Namni waa murteessu tokko ijtihaada irraa qulqullaa'uu hin danda'u. Wanni argama ka namni si himatu waan bifa bifaa hedduu. Waan namni si himate sana fuute kitaaba Rabbii bira qabdee laalcha, hadiisa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam bira qabdee laalta, keessaa waan itti kalaawu ka isii fakkaata, yoo isiin ammoo argamu baattellee ka isiitti kalaawa sanitti fakkeessitee murtii san kennitaaf jechuudha. Jihaanni baanan sana gaafii amma gaafatamte sana, rakkoo amma buute sana fuutee waan zamana Rasuulaa argameen wal bira qabdee laalu, wanni kana fakkaataa zamana sana argamte, Rabbiin Quraana keessatti waan kana fakkaataa wa dubbate yoo dubbate dubbiin dhumte, yoo kan dubbatin taate zamana Rasuulaa wanni tokko argamte, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam homaa warraa jedhe yoo argatte dubbiin dhumte, yoo dhabde wanni kana fakkaata kanan tahin ammoo kana fakkaata Rabbiin murteesse, ka Rasuulli Rabbii murteesse maaltu jira jettee waan isii fakkaataa sanitti kaleessitee murtii san kennitaaf jechuudha ijtihaanni sana. Yeroo murtii sana kennitu yookaan wanni ati murteessitu sun sirrii taate akkuma Rabbiin guddaan duraan fedhu taate, yoos dubbiinuu dhumte, ajrii argatte. Yookaan ammoo dogoggora taate, yoo dogoggora taate illee ajrii argatte. Yoo isiin sirrii taate ajrii lama argatta, yoo dogoggora taate ammoo ajrii takka argatta. Maati waa balleessuuf hin murteessine, waa sirreessumaaf murteessite, dogoggora si harkaa taate malee. Eega ilmii beekte, fedhiin kan seetiyyaalleen keetilleen gaarii ta'e, waan gaarii murteessite, Rabbi biratti hongoftuu, galata argatta jechuudha. وإذا حكم يوم مرتيسي فاجتهد ملا دواتي ثم أخطأ مو دوغوري فله أجر، غلطة تفق رب جرائي. مني tokko muslima bakka takka jiru qaadii godhatuun barbaachisa. Nama waan isaanii gale kitaaba Rabbi irra qabee laale, akkaataa Rabbiin guddaan jedhuun, akkaataa nabiyyoon Rabbii jedhuun murteesseefi rakkoo isaanii hiike gargar galchuuf qabaatuun barbaachisa. Hawaasni tokko qubatee jiru yoo qaadii hin qabne ni dilaawa, hundi isaanii sun dilaawa. Fardu kifaaya. Qaadiin kun fardu kifaaya. Namni tokko ummataa gad dhaabatee dubbii kanaaf dhaabatee dubbii kana hojjetu itti gaafatama. Eenyu ammoo itti gaafatama? Bulchiinsa biyyaati. Bulchiinsi biyya, mootiin biyya, khaliifan ummataa qaadii naannoo hundaahuu godhuun itti gaafatama isaati, hujii isaati. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam isillee qaadii ta'ee ummata jidduu murteesse. Biyya keessallee ummata hedduu erge. Alii Yamanit ergee ummataa murteesse jedheen qaadii godhe. Akkasuma gaa sahaabaa hedduu ergan. Khulafaa Urraashidiinaaf warri sahaabaa zamana ishii keessa akkasitti qaadii erganii, biyya hundaa qaadii godhanii akkasitti hojjetan. Uummanni waa baratelleen hujii qaadummaa kana jabeesse. Hujiin tun ibaada'a, shari'aa Rabbii jiraachisu keessa jira, ummata haqaan bulchu keessa jira, ummata gara Rabbii kaleessu keessa jira. Hujii kana namuu jaalatee fudhatee hojjetu ajrii guddoo Rabbiin guddaan keessa kaa'e. Hadiisa sananni isaa sahiiha Bukaarii Muslim odeessan keessatti Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها. ولما مالي لا حسد، حاسد ما نجرت وان يوم جتون جابون نجرت حوون إلا في اثنتين، nama lama malee waan bira osoo akka isaa kana tahe, osoo akkas tahe jettee ati isaa yaaddofte hawwite akka isaa kanaaf yaaddawuun hin jirtu jedhe, nama lama malee. Lamaan kun ka akka nama tokko ka Rabbiin horii kenneefi dureessa, garuu horii isaa kana halkanii guyyaa baasa, karaa fedhetti miskiina nyaachise, uffise, mana yaalaa ijaare, qarqaare, karaa tolche, madrasaa baase, masjida ijaare, waan khayrii maratti horii isii kana baasa. Kanaa hawwuun ni jette: yaa Rabbi, osoo horii akkasii argadhe akka inni baasu sanitti baase jette sani hawwuun ni gaya. Namni kun nama qaadi'i Rabbiin ilmii barsiise, hikmaa barsiise, ilmii isaaniin ummata addaan galchu, rakkoo ummata addaan galchu, nama nafsitu dukkanooftu hundaa karaa ibsu. Kanallee hawwuun osoo akka isaa kanatti ilmii Rabbii baradhe, haqa Rabbii arge, akkasis ummataa murteesse jechuun kunis ni gaya. Jara lamaan tana qofaa jedhe. Haga ajiriin isii geessu gartan egaa. Akkuma ajiriin waa'ee qaadummaa tun geettu, ikhwaanii, rakkoo fi diliin namni qaadii kun yoo ummata zallame, yoo angoo isaa kanaan nama miidhe, akkuma ajiriin yoo inni qajeele geettu, diliin isiitis yoo inni jallate guddatti. Hadiisa sahiha Abi Hureyran odeesse keessatti Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jedhan: من جعل قاضيا بين الناس فقد ذبح بغير سكين. Namni qaadii godhanii ummata jidduu murteessi jedhaniin akka nama billawa malee gorra'amee jedhe. Namni yoo billawaan gorra'ame lubbuun akka laaftuu keessaa baati. Billawa malee gorra'ame jechuun mukumaayyoo si gorra'an, dhagaan si gorra'an, namni baay'ee miidhama, lubbuun sirra turtiin miidhamte jechuudha. Akka nama billawa malee gorra'ameeti. Sababni akka haqaa si garsiifti. Kanaafuu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa biraa kan isaa sahiihaa keessatti Abu Bureydan odeesse Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? القضاة ثلاثة: اثنان في النار وواحد في الجنة. Warri qaadi'ii kun sadi jedhan. Qaadiin sadi jedhan. Qaadiin lama warra azaabaati, tokko ammoo warra jannataa jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Qaadiin lama warra azaabaa jedhe, tokko warra jannataa jedhe. Akkam faaname yaa Rasuulallah? رجل علم الحق فقضى به فهو في الجنة. Qaadiin tokko nama haqa baratee, ilmi Rabbii baratee, akkuma barate ka dhuga'aa saniin ammallee ummataa murteesse, kun jannata Rabbii seene. ورجل قضى للناس على جهل فهو في النار. Tokko ilmi hin baranne, maluma fiitiin murteesse, to ilmi Rabbii hin beekne malaa murteesse, azaaba seenedha. Kun haqa argate argatuu baate, kun warma azaabaati. Maal waan hin beekne murteesse lafaa ka'eeti. Ka sadaffaa hoo? ورجل جار في الحكم فهو في النار. Tokko ilmiin beekaa, ammoo akka jajallise, namaan miidhe, akka fedhii isii godhe, ka bu'aan keessa jiruuf nama waa kennee jallise, nama waan kenniitti jallise, nama fira fiitii qaqqabe, diina isatti qaqqabe, akkanatti jallase, kullee warra azaabaa. Tokko wallaalaan azaaba seene, tokko ammoo beekumsaan azaaba seene jallate. Ka beekee waan beeke kanatu hojjete immoo jannata Rabbii. Kanaafuu Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam ana qaadii, ana qaadii, ana qaadii jedhanii wal dubbamuun waan gaarii miti. Hadiis sanan isaa sahiha Bukhari Muslim odeessan keessatti Birhaan ibn Samurarraa qaala waan jedhe: قال للنبي صلى الله عليه وسلم يا عبد الرحمن، عبد الرحمن جدنا، عبد الرحمن بن سمرة، رسول ربي صلى الله عليه وسلم: لا تسأل الإمارة، فإنك إن أعطيتها عن مسألة وكلت إليها، فإن أعطيتها عن غير مسألة أعنت عليها. Durataa umma angoon kadhatin jedheen, qaadiin angorraa tokko angoon kadhatin jedheen, waan akkanaa baradhe, waan akkanaa beeka, dandeettii akkanaa qaba, aboo bakka kanaa na kennaa jettee hin kadhatin jedheen. Abdicha kanaan Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal yoo jette, yoo kadhattee angoo san argatte, angooma san Rabbiin qarqaarsa isii sirraa hambifatee qofaatti lakkisa, angooma san irratti si dhiisa Rabbiin iliin kuftee. Yoo ammoo si hin barbaanne, bulchiinsi biyyaa laale si filate, biyyi laalte si filatte, ka bu'aan kenna si, nama Rabbii fi sodaatu si, haala gaarii qabu si, namni miskiina qarqaaruu danda'u si, namni bakka nurraa bu'ee nu dubbachuu danda'u si, deem jedhanii filmaataa yoo si ergan, Rabbiin guddaan irratti qarqaara. Yoo ammoo achi barbaadde, laqatti baafte, maanguddoo gara garaan bitte, karaa mara hiite akka aangoo san argattu yoo taate, Rabbiin si harkaa balleesse sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu duuba aangoon barbaadii jedhee namni qaadii kitaaba keessa baratuu jirra, nama adilaa ta'u, ka nama kana tokko walii dandabarsi, nama wal himatu kana laalchan wal qixxeessu, tokko qofaa laalte, tokko yeroo inni dubbatu ati lafa laaltee akka nama dubbii isaa dhibsatu, dubbii isaa hin dandeenyetti, tokko ammoo qajeelatti dubbii isaa caqabtee haraama. Wal qixa laalu dubbilee akkasuma tokko kabajumee abbaa baluu fudhadhaa isin jechuun kaan abboo maal jettanii haraama. Tokko dubbii hin qaqqabne, tokko dubbii ol qabuun haraama. Keessumallee tokko bakka gaarii irra teessifte seera taa'atin, kun ammoo abbootiin achuma lafa taa'e jirti, haraama. Wal qixxeessuu qabda. Teessuma keessatti wal qixxeessi, ilaalcha keessa wal qixxeessi, dubbii keessatti wal qixxeessi, firee kennuu ofii keessa wal qixxeessi. Yoo kana daqiiqaa 10 kenni, isaan daqiiqaa 10 kenni, nu galtee dhaabate jetteeni harkaa dhaabuu hin dandeessu. Waan yaada fi fixatii waan garaa keessaa qabu osoo hin bahin dubbisii hin dandeessu. Qaadiin waan guddoo sana isaanii, namni qaadii guddaan hagas ta'u, ajrii hagas ta'u, Rabbi biraa kajeelu, araarama Rabbii kajeelu, ummatarraa mallaqa fudhatee, nama mallaqa irraa fudhatee murteessuun haraama gugurda, dibii gugurda. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa sanan isaa saxiixa keessatti ka Abdullahi ibn Amr odeesse maal jedhan? لعنة الله على الراشي والمرتشي. Nama gubboo kennuuf gubboo fudhatullee la'anan Rabbi itti haa bu'u jedhan, abaarsa Rabbi itti haa bu'u jedhan. Subhaanallah, ka waa kennee bara naa haa murteessaniif dhara, warri guddaan nu haa dhaqqabu. Zamana amma nu jirru kana wanni kun qiyaasa malee guddatte, inni kun qiyaasa malee guddatte. Bakka amma looyara bira takka abukaata bira deeman kun dubbii taphaatii miti ikhwaani. Wanni kennamu kun gubbo dhara naa haa murteessaniif, takka dhugaa isarra jiru sana narraa haa haqaniif, kaballeessaa qabaaf beeytu mallaqa baaftee akka inni sirraa mormee balleessaa kan ta'e sana sirraa haqu, haqa qabu ka beeytu akka inni dharaan haqa sii godhu gaafatuun haraama guddaa. La'nata Rabbii kanattu nama bu'aa beeka namni gubboo kennu. La'nata Rabbii kana, abaarsa Rabbii guddaa kana itti abaarsa Rabbii nama bu'u. Subhaanallah, waan taphaati. Namni abaaramuun waan taphaati. Wallahi, waan amma abaarsa Rabbii sababaa isiitiin argatte kana osoo hin nyaanne, osoo ittiin fayyadan irraa du'uun mala. Abaarsa Rabbiillee argatte osoo ittiin fayyadatin ammallee irraa du'uun mala. Mallaqa baaftee hin argattullee beekatan mallee maal hagamee hagamtu abukaatoo mallaqa kennee hagamee hagamtu haqa san dhaba. Akkasumaan ammallee gubbollee kenne nyaachise, haqallee dhabe, abaarsa Rabbiillee argatte. Subhaanallah, abaarsa Rabbiillee argatte. Waan kana qajeelatti ifirraa haa eegnu. Waan kana yeroo tokko tokko namni zaahira kana gubboo fudhatu, namni kabajaa qabu hin kennullee, kabajaa qabullee hin fudhatullee. Ammoo karaa jallataa bira jira. Hadiyyaa walii kennu, badhaasa manatti fiduufi, laaqana nyaamtee keessumoom nyaachisu, maasha Allah, imalaa dhufeette uffisu, haraamoonni sun hundu nama qaadii fi abbaa alangaa mana nyaatanii manatti yaamanii dhihan nyaachisuu, keessummaa fuudhuun haraama. Hadiyyaa kennuufin haraama. Bar guutumattu biyyi guutuun, biyyi nama bulchisuun, namni tokkolleen hadiyyaa isaa kennuun haraama. Itti hajamte, itti hajamuu baatte, dubbii wahii amma mana murtii jiraatte, jiraatuu baatte, yaamtee hadiyyaa itti kennuun haraama. Guutumattu biyya san guuturraa inni hadiyyaa fudhatuun haraama. Badhaasa namuu waa kennuuf hin danda'u, haraama. Jalliin tokko keessa kan argamne seera Rabbi nuti. Namuu yaamee nyaachisuu hin danda'u. Namuu mana bunaa geessee buna irraa baasuu hin danda'u. Haraama hundu. Zaman amma jiru kanatti biyyoonni gariin namni qaadiin mana bunaa dhaqee bakka uummanni buna dhugutti buna dhuguun dhoowwama. Bakka namni gurguddaan taa'ee haasa'u achi taa'ee keessa innillee waa dhugee waa nyaatuun dhoowwama. Kan namni tokko achitti irraa hin baafnes, namni waa rakkoo wahii qaba. Dubbiin isaa dhiyootti mana murtii dhaquu eegdu. Bakka kan guddichi guyyaarraa halkan buna dhuguun beeka. Achi dhufee buna keessan dhabbaase yoo akkasii wal baratanii ilaan arge, torbaan dhufu gaafa inni dhufee mana murtii dura taa'e, shi namtichi daa kadheen buna nurraa baase kaani jedhe. Akkasii jalli ni dhufe. Kana warri shari'aan Rabbii garuma tokkolleen akka wanni rashwaa jedhama. Gubboo jedhamaa sun karaa tokkolleen ittiin seenne sana. Eegasii gaa bal'innaan waa'ee qaadi'ii kana kitaabattuu nu dubbatu jiraata. Wanni gabaabinadhaan jechuu barbaadu, qaadiin kun yoo waa murteesse, wanni qaadiin murteesse kun zaahiratti hojiirra oolti. Baaxinat ammoo haqiiqaan kama Rabbiin beeksisaniif deebisi dubbii. Maaliif fedhe dubbii kana kenna? Yoo as nama afaan qabu, fakkeenyaaf nama wahittu amaanaa si kennate yookaan nama wahiirraa liqii fudhatte, womaa gargar hin mallatteessin, si amane, womaa waraqaa gargar hin barreeffanne, mallattoon hin jirtu, nagaan hin jiru. Namni baay'een kenna amma akkas. Rabbiin beekaa, yeroo deemee walitti kennu wal barreessaa jedhamti, dubbii sana hedduun keenya irra dabaare. Ayata kana namni dalage xiqqaa. Rabbi. Namni ayata "faktubuuhu" Rabbi jedhe kana, yoo gatii walii kennitan barreessa, mallaqa hagana abaluu abaluuti liqii kenne, akka guyyaa akkana akkanaa bakka akkana akkanatti naa deebisu jedhanii barreessuun karaa Rabbiin guddaan nuu godhe. Osoo karaa Rabbiin godhe sanatti hojjenne, namni hedduu walitti hin bu'uu silaa, wanni marti qulqullinaan deemti. Wanni marti adii osoo yeroon hin geenne, yoo danda'ellee yeroo irratti sii fida, yoo dadhabellee osoo yeroon hin geenne dhufee, "Abboo, fiduu hin dandeenye, obboleessi kee ji'a tokko biraa natti dabali, torbaan tokko na dabali, yeroo kana natti dabali," si gaafatee achumarra barreessinee malee jalatti si dabarsan sila. Isanii saalfaan nama amma waa dhufee, "Abboo, liqii," himee kana kan siin jedhe, hayiboo ragaa nama lama yaamadhu, qalimaa fi buuga fidadhu, waraqaa fidadhu, in barreessina kootu jechuun hin saalfanna. Eger ammoo wal abaaruun saalfanna. Wal khiyaanne, wal waakkanne, wal haallee, wal abaarree, maqaa wal balleessuu hin saalfannu eger. Ilaala akkasii waan laaftuu Rabbiin kadhaa godhe saalfanne guddoo biraa ka haraamaan saalfannu wal arrabsine. Maal jedhe duuba? Yeroo fakkeenyaaf liqii irraa fuute. Liqii isaan homaan barreessine. Abboo mallaqa isaan naan isin yeroo buleessu biyya. Mallaqa isin baantu kun maal jettee? Mallaqa guyyaa isaan tolchee gabboo doolaara 500 kan na kenne. Bara na dogoggortu malee sheek homaa doolaara 500 sirraan fuunanii. Abbaan irraa fuute lakki sirraan fuune. Maara hin himata. Kan inni himatu. Adi dhaqee himate. Adichi si yaame. Yaamee si seensise. Aboo namni kun doolaara 500 narraa liqii fudhatte siin jedha. Bakka akkana akkanatti guyyaa akkana liqii doolaara 500 na gaafatee itti kenni siin jedha. Waan kana biraa qabdaa sitti kennee jedhee si gaafata. Lakkii akka kennu maa wanni sun jirtu hin garre isaan dhageenyillee hin garrellee. Ati maal godhate? As deebisa dubbii. Waa himatu kanatti. Aboo ati waan himatu ragaa qabdaa jedhama. Een qabaa kunoo xalayaa sana gargar barreeffannee mallattoo isaa sanaan dubbi. Abaluu abaluu ragaa yaamadhee kunoo nama lama na bira jira guyyaa sadi jara lama yaamadhaan eegan dubbi. Yoo wanni kun lachuu hin jiraatinoo. Yoo wanni kun lachuu hin jiraatinoo. Yoo lachuu hin jiraatin maal godhannee Rabbi sodaadha. Wanni tokko ka godhan hin jirtu. Yoo lachuu hin jiraatin wanni godhan hin jirtu. Ragaa qabdaan qabu. Wamaa gargar barreeffattanii hi'oo. Amane maal nama Rabbi jedhee amane. Nama Rabbi jedhee amantee nuti. Namoota nama Rabbi jedhee ayata Rabbi hin hojjenne. Inni nama Rabbii ta'ee amantee. Beekamni nama Rabbii ta'uu dhabdee ayata Rabbi hojjechuu dadhabde. Maal godha duuba? Kaanin deebisee akka malee dhufee bira hin jirre kakattaa'edha. Yoo inni kakadhu jedhe kana dhabdee deebisee akka mallaqa hin taane kakattaa'edha. Dho'een kakadhoo inni fudhatu mallaqa irraa ka'uudha. Yoo ammoo kun yeroo duraatti dabarsan akka mallaqa hin sirre mallaqa kakattaa'edha dheen kakadhoo inni jedhe dubbiin achirra dhumdii akka kataa homaa mallaqni irra hin jiru. Amma irratti murteeffame haa jennu mee. Yoo hammi kun murteeffame maaltu murteeffame? Akka mallaqni doolaara 500 ka abaluun abaluu irraa himatu sun hin jirrettu murteeffame. Wanni sun waan dharaatiin jirtu murteeffame. Namni tokko ka haqa sirraa qabu hin jiru mallaqni 500 sun sirra hin jiru deem gadi siin jedhe qaadiin. Zaahira kana walaallu mallaqni sun sirra hin jiru. Baaxina ammoo keessatti dhugaan mallaqni sun sirra jira moo ikwaani? Mallaqa san Rabbi si gaafachuu jiraatamu. Mallaqni sun abbaa mallaqa saniitii suuta daqee mallaqa kana kennuu qabdamu. Ati hibbeeka mallaqni sirra jira bar. Dhugaan sirra jira mallaqni. Rabbi biratti sirra jira. Waa lama daddaan jira. Qadaa'an wa diyaanatan jedha. Akka murtitti homaa sirra hin jiru. Sirraa dhabame. Waa akkatti baate. Akka gara Rabbi ammoo gara qiyaamaatti gara qabriitti si bira jira. Mallaqni gaafatamu jiraata. Wannan jechuu barbaade duuba qaadii yoo waa sii murteesse waan qaadiin sii murteesse sun qaadiin murteesseef halaala siin taatu beeki. Waan haraamaa halaala godhuu hin danda'u qaadiin. Qaadiin naa murteessette waan halaala waan haraamaa halaala godhatuu hin dandeessu. Yoo looyera kan ka'e looyera jabaa bitattee akka gaariitti sii mormee mallaqa guddaa fudhatee sirraa haqa isaan sirraa buuse. Zaahira kana nagaa baate namoonni ni dhufu. Ammoo beekaa kun si mara jira. Yoo Rabbi dura dhaabatuu jira akka beeki. Wannan jechuu barbaade san murtiin qaadiin baase kun haqiiqaa waan si bira jiraataan hin jirjiru beeki. Zaahira kana jirjiira malee. Zaahira kana malee. Rasuula Rabbitti sallallahu alaihi wasallam maal jedha? Hadiis sanan isaa sahiihaa keessatti muttafaqun alaihi. إنما أنا بشر وإنه يأتيني الخصم فلعل بعضكم أن يكون أبلغ من بعض فأحسب أنه صادق فأقضي له بذلك فمن قضيت له بحق مسلم فإنما هي قطعة من النار فليأخذها أو ليتركها. الرسول صلى الله عليه وسلم ندب الثاني والهمة الثاني ورا لما والهمة كيسا تقدر أفان قليلا نمني قرين حق أسيسين سيطرأيه همتو بيك قرين أمولا فان dhuguma sanaa himuun beeku. Namni waliin laafa abarra. Gariin dhuguma jirtu sana himuun beeku dhara harkaa taati. Gariin ammoo dhara jirtu san dhugaa godhee hima. Waliin dandeettii baamina. Yoo namni tokko ka afaan jabaatu akka gaariin dubbii bareechisee dubbii dharaa dhugaa godhee na hime. An zaahira ghaybaan beekudha rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam, ilma namaati waan duuba hojjetame an quban qabu rabbi beeka malee, zaahiruma kana laalee waan dhugaa dubbatu sehee murteessaaf jedhe. Yoo an murteesseef jedhe, wanni kun ammoo dhara taate, azaaba muratee galee ni haa beeku jedhe. Ibidda azaabaa muratee manatti hin galate. Yoo fedhe haa fudhatu, yoo fedhe haa fedhe lakkisi jedhe. Azaaba ni deema sun 500 akkam afaan jabaattee fudhatte sun azaaba 500 fudhattee galte. Yoo fedhe nyaadhu, itti qanani azaaban keessu immoo sirraa lakkisi jedhe. Azaaba hagan irratti insha Allah rabbiin khayrin waa godhu. Darsii keenya ka ardhaa dhaabnee achumarraa waa'ee kitaaba qadaa'aa kana yoo rabbiin guddaan ee jedhe itti fufna darsii itti aanu keessatti. Haga gaana darsii keessatti wal geennu. والله سبحانه وتعالى.